wanni lamaan Oromoon dammaqee jaaramee hidhatee Itoophiyaa bittinneessuu qaba. Itoophiyaa bittinnooftu qofatti Oromoo nagaa kennuu danda'a. Jaalattanis dubbisanii abbaan feetaman building Minilikii dhaqaa gala nu daggar keessatti. Daggar keessatti. Maaliif daggal keessatti hafna? Haqi ilmaan Oromoo du'uu hin hafin. We are always in the forest. Believe me this. Kan irratti walii galla kan achi kenni kanuma. Itoophiyaan gaafisiin tokkoomtu gaaf Oromoon feete akku fi feete bedroomii kana nakkeerrafa bedroomii kan mucaa kiyya keerrafa yoo sabii Oromoo akku fi fedhuti ka jaarratu taate saba Oromootiif fedha. Suni dur dhaabachuu hin dandeenyu. Ammoo kanami dhibiin nu jaa kasunu kullum qaanqaa ukkullo jedhaniitiin definite one talking come evidence afaan cufti tol qixxeen qabne ka qabeenni keen diinii harka qabu no intaas ilmaan keenan taa soo kana foboleetiyya hawwantiyya nu wanni nu qabsoof nuufi ka dhalatee laf jiru fatintay ka gudeed keen kees jiru ka gara haadha kees jiruuf qabsaa'u jiru. Be aware ilmi duraan dhalatu quufaaf gammachuu keessa dhalachuu akka danda'u uf qopheessuu qaba. Kanaaf Oromoon jaalatus jibbisus humni tokko jaalatee gabbahuu qaba. Kaani ummata cunqurfamaadha. Injustice against one is injustice against everybody at different. Miidhaan nurra gahe miidhaa warra Ogaadeen irra gahe. Miidhaan nurra gahe miidhaa Sidaamaa irra gahe. Miidhaan nurra gahe miidhaa Gambeellaa irra gahe. Our cause is the same. Garaagarummaan qabu. Waliin garboomne waliin Itoophiyaa cabsina. Soo kanaafi warri kun gaaf Itoophiyaan cabbittinooftee hin jette yoo fedha Oromoo waliin ta'e yoo fedha kophaa fi mangistii ta'e mirga isaaniiti. Kanallee qalbii keessa qabachuu qabna. Afaan gabaaboon Itoophiyaa dimokiraatessuun hin jiru. Itoophiyaa caccabsuu callaa jira. Horaa bulaa ilma